Wow wow wow, mashallah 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 mashallah, tabarakallah, mashallah. Yaa Rabbi, milkii waa lachuu, milkii akka isaanii kennite kana nuu kenni jechuudha. Mashallah, diinilleen barumsalleen, mashallah. Baga gammaddan Ustaaz Sufiyaan Usmaan, baga gammaddan, baga gammaddan. Ammallee Rabbi ka kana caalu isin haa gammachiisu. Gammachuun keessan gammachuu keenna. Baga gammaddan. Yaa Rabbi, ulamaa'ii teenna mara, ummata keenna mara, yaa Rabbi, akkana gammachiisi. Ka barataa jiru, ka diinii barataa jiru, ka barumsa barataa jiru, waa hunda akkanatti, yaa Rabbi, nama maraafuu wal bira kenniif. Gammachuu isa guddatu nutti dhagahame jechuudha. Namni keenya hunduu akiid gammachuu addaatu isinitti dhagahama. Namni keenya Itoophiyaa keessaa nama xayyaara balaliisu ta'uun gammachuu guddaadha. Mabruuk, baga gammaddan, ammallee gammachuun isin faana haa deemtu jedha. Egaa hordoftoota kiyya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota YouTube channel kiyya jalatti argamtan, welcome. Ashama, harka fuune hundi keessanuu, alaaf biyya keessaa, xiqqaa guddaa, amantii, kutaa, ganda osoo hin jenne, hunduma keessanuu baga jiraattanii. Horroonni jalqabarraa hanga ammaa nu hordofaa turtan, galatooma, galanni keessan dachaa haa ta'u. Ammallee like, share gochuun hin dagatinaa. Naaf jiraadha isiniin jedha. Warroonni haaraa taatanillee welcome, baga nagaan dhuftan, ana haa dhufu, baga nagaan gama YouTube channel kiyyaa dhuftanii isin simadhee jira. Seenaa YouTube channel kana subscribe gochuun maatii naaf ta'a, na jajjabeessa isiniin jedha. Subscribe, like, share gochuun na jabeessa. Akkasuma gammachuun ani viidiyoo qabadhee dhufee gammachuu Ustaaz Suufiyaa. Waan baay'ee nama gammachiisu, yeroo jalqabaatiif namni keenya xiyyaara balaliisuu jechuun gammachuu guddaadha. Wallaahi, baga Rabbiin isaan gammachiise. Gammachuun hangana hin jedhamne natti dhagama jechuudha. Yaa Rabbi, nama keenya hunda ka barataa jiru, diinilleen barumsa ammayyaatillee barataa jiru, yaa Rabbi, waa maraaf ol bira kenniif nama hundaahu. Baga gammaddan irra deebi'aan dachaa dachaa. Ustaaz Sufiyaan Usmaan, baga gammaddan, baga gammaddan. Congratulation, congratulation, mabruuk, mabruuk, alf alf marra mabruuk, mabruuk. Ammallee gammachuun isin faana haa zallayxu. Baga gammaddanii, gammachuun teessan ittuma haa fufuu. Ulamaa'ii mara Rabbiin akkanatti sadarkaa gammachuu gara lachuunitu isinii kenne, Rabbiin isin haa gammachiisu. Akkasuma barataa kennallee, barattuu kennallee, kabi xiyyaaraaf doktora, doktora xiyyaara oofuu, doktora ta'uu, asii biyya keessa miti, Ameerikaa, Ameerikaa deemanii hojjataa mootummaa, hojjataa doktora, hojjataa barsiisaa, hojjataa hunda isaatu ta'a. Namni akka ustaaz dhaamsa guddaa nuuf dhaamanii, yeroo keessan hin gubinaa, keessattuu keessattuu baay'ee tokko nu fayyada jechuudha. Gorsi isaan nu mara dhaamanii nu mara fayyada jechuudha. Ani hoo maalirra jira? Ani maal barataa jira? Beekumsaaf hangam tattaafadha? Barnoota diiniitiif hangam tattaafadha? Nuuf gorsa nuuf ta'a jechuudha. Wallaahi, Rabbiin sammuu keenya banee nama barumsallee baratee, diinillee baratee, waa maraan milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Ustaaz Sufiyaan Usmaan, baga Rabbiin diinilleen barumsalleen sadarkaa lachuun gammachuu isin badhaase. Ammallee gammachuun keessan itti haa fufuu, ilmaa ilma keessanitti haa taruu. Gammachuun akka isin irra geettanii kana ilmaa ilmoon teessan, zarii zariin teessan kulliin doktoraa fi xiyyaara balaliisuu haa ta'uu jechuudha. Yaa Rabbi, biyya teenna waa hundaa nuu guddisi. Beekumsa waa maraa kenniifi jechuudha. Maaliif barnoota dhabuun waa hunda of duuba nama deebisa. Barnoota diinii barachaa, barnoota ammayyaa barachaa, sadarkaa isaan argatan kana ofillee itti ga'uu baannu, isaanuu argatanii. Isaan itti ga'uun akka waan nu itti geenneti. Gammachuu Ustaaz Sufiyaan, gammachuun isaanii gammachuu keenna. Sadarkaan isaan ga'an kuni nuhi ummata Oromoo, ummata Islaamaa mara gammachiisaa jechuudha. Yeroo jalqabaatii fi ulamaa'iin keenna, namni biyya keenna yeroo jalqabaatiif xiyyaara balaliisuu jalqabe. Alhamdulillaahi alaa ni'matallah Allahumma nahmadak nashkuraka yaa rabbi kun gammachuu tokko namni saba ofii sadarkaa kanarra ga'e arguu gammachuu guddaadha. Rabbiin ammallee jiruu isaanii hojii isaanii hunda itti haa bal'isu, hojiin isaanii gammachuu gammachuurraan dabalu haa ta'u. Wallaahi hedduu tokko nama gammachiisa ummata keenna. Maasha Allah tabaarakallah, Rabbiin ammallee darajaa isaanii olaa fuudhu. Ulamaa'ii keenna diinilleen barumsalleen beekumsalleen waa guddaa isaanirraa muuxannoo guddaa nuuf ta'a jechuudha. Barachuullee baannu waan tokko hanguma beeknu saniin barumsa seennee barachuullee baannu, sababa dalagaa biyya namaa faffacaanee, akkasumatti amma teeknooloojiin tolee jira, bilbilumarraa waan tokko tokko barachuu qabnaa jechuudha. Barumsallee kitaaba fudhannee teennee barachuu dhabnullee, yeroo ammaa bilbiluma keenyarraa barnoota hedduu fudhannaa jechuudha. Hanga danda'amte sanii waa beekuuf yaaluu qabna. Yeroo keenya live irra fixuu osoo hin taane, nama jala teennee haasaa namaa caqasuu bichaa osoo hin taane, hojii borullee nu fayyadu yoo maal irratti yeroo keenya fixnee jennee ittiin gaabbine ta'u hojjechuu qabna. Fakkeenya guddaa nuuf ta'anii wallaahi. Diinii Rabbii baratanii ustaaza ta'anii, akkuma san barumsa ammayyaallee baratanii hojjetaa xiyyaara balaliisuu ta'anii, yaa maashaallah tabaarakallah, hedduu nama gammachiisaa. Rabbi darajaa keessan olaa fuudhuu. Ammallee maashaallah, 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 tabaarakallah, maashaallah, maashaallah jennee ammallee bakka guddaa gayaa, bakka yaaddan hunda gaya. Ammallee muraan isinii haa guutamu, ilma ilmoo keessaniin muraan isinii haa guutamu. Namni keenya xiyyaara oofe jechuun dhageettimaafuu nuuf waan guddaadha jechuudha. Dhalataa godina Baaletii jedhani, maashaallah tabaarakallah. Yeroo jalqabaaf xiyyaara balaliisuun namuma kennufu dhageettimaafuu baay'ee haamilee guddaadha jechuudha. Namni Islaamaa, namni Oromoo xiyyaara balaliiseen gammachuu hangana hin jedhamne jechuudha. Yaa Rabbi, ammallee nama keenya waa hundaa diinillee barumsa ammayyaallee barate doktora ta'ee uummata keenya tajaajila. Akkuma san, akkuma isaan xiyyaara balaliisan kana uummata keenya, yaa Rabbi, wanni hunduu akkana furmaanni dhufeefi hundi isaa, yaa Rabbi, barumsallee diinillee waa hunda laaffisiifi jechuudha. Ka barataa jirullee nullee hanga dandeenye, maalifi mana madaamii keessa dalagataa diinii Rabbii barataa Qur'aana keenya itti jabaachuu qabna. Dalagalee nutti jabaatu irriba keenyarraa yeroo muraasa murreetiniin barachuu qabna. Wallaahi haamilee namaaf ta'a jechi isaaniitiif hojiin isaanii hojii boonsaa, hojii gammachiisaa. Maashaallah, Rabbiin addunyaa akiraa ammallee isaan haa gammachiisu. Akkuma gammachuu isaanii dhageenye kana waan hunduu fiixan haajaa muraanni fiixan isaanii haa baatu. Maashaallah tabaarakallah. Rabbiin haajaa muraada hunduma keenya haa guutu. Ofillee barachuu baannu ilmaan keenya barsiifanne boru gumaata biyyaa, abdii boruu gumaata biyyaa godhuu qabna jechuudha. Ofii hin barannee jenneetiin hin dhiisne, ilma keenya yoo barsiifne boru waan guddaa arguu teenna jechuudha. Har'a namni hundi ni gammada jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbiin galanni haa ga'u. Gara kaaniin ustaaza, gara kaaniin xiyyaara balaliisuudha. Yaa maashaallah tabaarakallah, gammachummaa akkanaatu, gammachuma akkanaatu dhaga'uun yeroo jalqabaatiif jechuudha. Egaa hordoftoota kiyya, hedduu tokko nama gammachiisaa. Yaa maashaallah tabaarakallah. Rabbiin umrii isaanii haa dheeressu. Wanna hundaayyuu Rabbiin darajaa isaanii olaa fuudhu. Viidiyoon kiyya kaarraa kana fakkaata. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii. Baay baay hordoftoota kiyya.